Ashamaa ashamaa kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota YouTube chaanaalii YouTube jalatti argamtan hundumti keessan akkam jirtu? Nagaa keessan? Ana obboleettiin keessan nagaa kooti. Nagaan koo kan kabajaa kan jaalala iddoma jirtaniif mana jirtanitti isin haa qaqqabu isiniin jedha. Akkasumas hordoftoonni amantaa Ortodoksii Tawaahidoo taatan hundi keessanuu baga guyyaa sooma hiikkatiin isin geessiniin jedha. Gooftaan nagaa isin qabsiise, baga nagaa isin hiiksise. Akka badii balleessaa keenya, akka gochaa keenya, akka hojii keenya, akka dubbii afaan keenya, akka haalaaf amala keenya osoo hin laalle gooftaa har'aan eegee har'aan nu ga'e, maqaan isaa yoomu yaa ulfaatu. Baga nagaan qabdanii, baga nagaan hiiktanii, baga guyyaa kana geessanii, baga Waaqayyo nagaa walitti nu deebisee isiniin jedha. Sooma kana immoo kan barana asitti hiikne bara dhufu nama maatii keenya biratti galee hiiku nu haa taasisu, gooftaan hin danda'a. Baga nagaan sooma hiikaa geessanii, baga nagaan du'aa ka'uu abbaa keenya gooftaa Yesuus Kiristoosiin isin geessiniin jedha. Baga walumaanuu geenye. Idduma jirtanitti ayyaana ayyaana gaarii, ayyaana milkii, ayyaana tokkummaa, ayyaana jaalala, ayyaana muyyutu gammachuu isiniif haa ta'u. Idduma jirtanii fi lafa jirtanitti obboloota koo qaqqaalii, baga geessanii, baga isiniin ga'e, baga Waaqayyo isinii guyyaa kanaas isin ga'e jechuun dhufe. Na hundumti keenyayyuu jiini kun immoo hojiinis asiin oduma jiru wanti marruuyyuu kaayamu ni beektu. Maal asinitti himaa, qimamochi mana madaa'ime hundi keessanuu ni beektu. Asiin kaa wanti hunduyyuu ni ulfaata. Innaa gooftaa nu soomsisees nu hiiksisees guyyaa kanaan nu ga'e, maqaan isaa yaa ulfaatu. Kan baranaan nu ga'e immoo egereenis immoo haa ga'u. Nama egere immoo galee biyya keenyatti soome, biyya keenyatti illee maatii keenya hojiin hiiku rabbi nu haa taasisu isiniin jedha. Innaa baga geessanii, baga qabaarraa haftanii, hiikkadhaas sin geessiniin jedha. Gooftaan immoo akka badii balleessaa keenyaa osoo hin laalle isa eegee har'aan nu ga'e, maqaan isaa yoomuu yaa ulfaatu. Ilmi namaa tokko waa hedduu ni balleessasii, garuu mooyyuutu dhiifama yoo kadhatanii abbaan keenya inni maa ballee nutis kan cubbamtoota lafa tanarratti jiru, addunyaa tanarratti nuti cubbamtoota. Cubbuun keenya lakkaawwamee dhumu, hojiin nu guyyaa guyyaatti hojjennu lakkaawwamee dhumu. Guyyaa guyyaatti odoo wal faana nyaannu walaamanna, osoo wal faana qofalluu waan biraa walitti yaanna, osoo hiriyyaa dhahinu waan biraa walitti yaanna. Garuu mooyyutu inni gooftaan nu uume akka keenyaa miti. Isa eegee har'aan nu ga'e, isa tissee har'aan nu ga'e, akka badii keenyaa osoo hin laalle, akka hojii keenyaa, akka haalaaf amala keenyaa osoo hin laalle isa eegee har'aan nu ga'e, maqaan isaa yaa ulfaatu yoomuu, maqaan isaa yoomuu ka ulfaate. Baga nagaan hiiktanii, baga nagaadhaan guyyaa kana geessanii, baga Waaqayyo guyyaa nama guyyaa kanaa sin taasise siniin jechuu jaaladha. Obboloota koo, idduma jirtanitti ayyaana gaarii, ayyaana milkii, kan tokkummaa fi kan jaalalaa siniif haa ta'u siniin jedha. Jajjabaadhaa, walaa jajjabeessinu, harka walaa qabannu. Nutis ol malee homaa hin qabnu, obboloota koo. Wal faana immoo guddannee bakka gaarii akka geenyu shakkii tokkollee hin qabu. Jabaadhaa siniin jechuun jaaladha. Walaa jajjabeessinu, harka walaa qabannu, wal faana akka hin tarre, guddaan akka guddinaatti, xinnaan akka xinnaatti, osoo kun ani guddadhe jettee xinnaaf jalatti ilaaluu hin ta'in, nama namummaa isaatiif kabaja kennuufii qabda. Nama namummaa isaatiif jaalachuu qabda. Nama namummaa isaatiif immoo iyyuutu namni kamuu jabeeffamuu qaba. Ilma namaa ta'ee namummaa isaatiif jechuudha. Innaa sila kana ta'eefu jabaadhaa, wal faana haa dhaabbannu, tokkummaan keenya haa cimu. Rabbi biyya keenyaaf illee nagaa nuuf haa buusu, araara nuuf haa buusu. Biyya keenya biyya nagaa nuuf haa godhu, biyya keenya biyya jaalalaa nuuf haa godhu, tokkummaa keenya Waaqayyo nuuf haa jabeessu. Jaalala keenya nuuf haa jabeessu. Nuti amantaan laga gandaan ol qoodu osoo hin taane akka Oromummaa keenyatti ol qabannee bakka guddaa akka geenyu abdii isinirraa qaba. Yoomuyyuu wal faana akka tokko taanu isiniin jedha. Jabaadhaa. Iddoo jirtanitti nagaan kuukaa kabajaa kan jaalalaa isin haa ga'u isiniin jedha. Iddoo jirtanitti horaa bulaatii deebanaa. Guddaan isin jaaladha. Qooda guddaa isinii qaba onneen koo keessatti. Jajjabaadhaa isiniin jedha, obboloota koo qaqqaalii. Iddoo jirtanitti nagaa naaf ta'a. Bakka balleessaa qabutti, bakka balleessetti na of kalchaa, dhiifama naaf godhaa isiniin jedha. Badii qabaadhe mooyyootu commentis naa kaa'uu dandeessanii. Ilma namaa ta'ee namni dogoggorre hin jiru. Ilma namaa ta'eetu namni mooyyootu waan tokko hin balleessine hin jiru. Bakka badii qabutti wanta akkanaatirraa deebi'ii, wanta balleessirra wanta akkanaa kun hin ta'u, wanta akkanaa kanarraa gorii naan jettan, obboloota koo, ani nama deebi'uu danda'uudha. Gorsi keessan immoo, qeeqni keessan immoo anaaf barumsa naa ta'a, anaaf akkan jajjabaadhu naaf ta'a waan ta'eef, kanaafuu saanduqa commentii jalatti yaada keessan barreessuu hin dagatinaa isiniin jedha. Yeroo makamuyyuu akka wal faana taanu, akka wal jajjabeessinu, akka wal faana dhaabbannu isiniin jedha. Haasaallee isinitti guddisu. Iddoo jirtanitti oolman ayyaana isinitti haa tolu. Gooftaan har'aan nu ga'e immoo hoggaa tanaan illee nu haa ga'u. Akka geenyus immoo abdii isa biraa qabna waan ta'eef, iddoo jirtanitti ayyaana ayyaana milkii, ayyaana ayyaana gammachuu, ayyaana ayyaana tokkummaa kan jaalala hunda keenyaaf yaa ta'u siniin jedha. Iddoo jirtanitti horaa bulaatii deebanaa. Hunda keessanuu Waaqayyoof jecha sin jaaladha. Bye bye. Haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti, I love you hunda keessan. Akkam nagaa jirtu hundumti keessanii? Walaloo harmee jedha mata dureeni. Akkam nagaa jirtu hundumti keessanii? Ergaa xiqqoon qabaa yoo na dhageessanii, biyya keessa ta'ee kan ala teessanii, waan biraallee miti, waa'ee harmee keessanii ergaa xiqqoon qabaa yoo na dhageessanii. Waan hin ta'in qabdaa na guddisuuf atuu osoo hin dadhabin, qorra ta'ee aduu osoo hin dadhabin, qorra ta'ee aduu. Galanni kee yoomuu an duraa hin badu. Ati fudhatullee ammaaf, natti fudhatullee ammaaf yeroo dheeraa, oolmaa kee deebisuuf kutadhee ka'eera, oolmaa kee deebisuuf kutadhee ka'eera. Firiin dadhabbii kees kunoo bilchaateera. Sirraa fagaadhullee ani yoomuu si yaada, sirraa fagaadhullee ani yoomuu si yaada. Fuula ifaa kan kee arguuf hawweera. Jireenyatu sirraa na fageesse malee garaa jabaadhee miti. Sirraa fagaadhullee yoomiyyuu si yaada, haadha koo yaadeessee yoomiyyuu si yaada. Jireenyaaf dhaladheen jiraachuuf sirraa fagaadhee, osoo garaan koo boo'uun ilkaaniin seeqqadhee, ayyaanni waggaa gahee garaan koo boora'ee, ayyaanni hoggaa gahee garaan koo boora'ee, achumatti sillee baga siin naaf ga'e, achumatti sillee baga siif naaf ga'e. Maal jedhee si ibsaa, maal jedheen barreessaa? Galanni kee hin badu yoomiyyuu na keessaa, galanni kee hin badu yoomiyyuu na keessaa. Ji'a 9 guutuu garaatti na baatte, ofii osoo hin taane anaaf iddoo laatte. Galanni kee hin dhumu, harmee koo yaadeesse. Qorra fi aduu hunda dandeesse, hunduma dandeesse. Xaartee na guddiftee kan asiin na geesse. Ani hin irraanfanne oolmaa kee kaleessaa, kan yoomuu hin baane laphee kiyya keessaa, kan yoomuu hin baane laphee kiyya keessaa. Anoo hin irraanfadhu wanta ati naaf taate. Anaaf jettee lafee dugdaa cabdee, anaaf jettee bifa kee ijoollummaa fixatte, anaaf jettee gaaraa fi gammoojjii buute. Sanyiin kee kaleessaa facaaftee guddiftee, utubaa taatee fi ol dhaabdee mul'iftee, utubaa taatee fi ol dhaabdee mul'iftee. Kunoo daraareera firii godhachuu fi, kunoo daraareera firii godhachuu fi, rakkinaaf gadadoo sirraa qolachuu fi, rakkinaaf gadadoo sirraa qolachuu fi. Idduma jirtutti baga siin ga'e haadha koo adeessee. Biyya lafaa irraa waan baay'ee jira, tokko lama hin jedhu orma ta'ee firaa. Baay'een baay'een argee jaalala hiriyyaaf haadhaa kan akka haadhaa jiraa laata addunyaa tanarraa? Haadha koo yaadeessee, yoomiyyuu taanan kasi madaalu hin jiru addunyaa tanarra. Anis yaadadhee imimmaan koo haqachaa guyyaa ayyaana hoggaa ija koo duraa si dhabuu hin feene. Jireenya giddiitu sirraa na fageesse, jireenya giddiitu sirraa na fageesse. Bakkuma jirtutti baga siin ga'e harmee koo yaadeesse. Idduma jirtutti baga siin naaf ga'e. Lammiin kootis kan biyya keessaa kan biyya ormaa jirtanii hunduma keessanuu baga isiniin ga'e, baga isiniin ga'e. Dubbadhee hin fixu waa'ee harmee kootii. Waan hin ta'in hin qabdu na guddisuuf jettee, wanta hunduma keessa tartee kan asiin na geesse. Galanni harmeef isa guddaadha, kunis itti xiqqaata haadha koo adeesse. Osoo hin dadhabinii qorra ta'ee aduu, osoo hin dadhabinii beela ta'ee hagabuu, osoo hin dadhabinii karaa dheeraa deemtee dugdaa lafee cabdee ana guddisuuf jettee waa hedduu taate haadha koo yaadeessee. Anis galata kee deebisuuf ka'eeraa kinoo. Idduma jirtutti fayyaaf nagaa naa ta'i hanga ijaan wal arginutti. Haadha koo yaa giiftii, ati naaf jiraadhu umrii dheeraa, waan umrii dheeraa siif hawwa harmee koo. Si yaadachuu dhiisee kana koof bakka hin laadhu. Oolmaa kee kaleessaa.